Maaliif? Ni jiraatamaaf jiraanna malee yoom dhiifnee bir'uu gaaga'amnee hawwiidhaan taanee hafneem qaama hir'uu. Madaan gangalanneetu madaa dachaa dabalanna kukkulfannee waliif boonyee egaa eenyu amananna? Mardoo waliif boonya hirqiffannee imimmaan dhiigaan makaa eenyutu nuuf beeke miidhama isa hawwii jaarraa tokkoof walakkaa. Wallaalchisoo nu godhanii warra homaa hin beekne yaadaaf qalbii keenya hidhanii akka nuun galma hin geenye. Heelamaan sakaalamnee summii arrabaan gubamna mirgooma keenya dhabnee jireenya iyyuu dhorkamna. Balleessaa keenyatu isa kamii dhalachuu maqsine ta'innaa seera uumaa dabsuudhaaf alli miira mulqamnee maaf jiraanna. Isa tokko facaasee guddisuuf garii naamtuu qaree haamsisa, tokko hafaan dibamee jiraata, kaan immoo waamee wal nyaachisa. Walii wallaalle dubbii baraa firaaf diina waliin beeknu, kaleessa haantii keenya isa egere boriif akeeknu. Har'ammoo Har'ammoo nyaapha nutti ta'ee nuttis baase gufannaa karaarraa, waan garaa nun baane godhee nutti baase godaannisa jaarraa. Lafa sanyii nyaattu wayii gadii sana ishii of qofaaf jiraattee darbitu sanyii gaarii nyaachuuf hambifattee summii amaaf namaa magarsitu. Dibaabee yandoof abdatan tiiva roobaatti ishee hargu hunda hin gaaddiseeffatanim isa damee godhatee margu. Garuu atumti maaf of hin taatuu yaada lakkuu maaliif taatee hirbuun sabaa kabaja qabaam maali maaliif galfata nyaattee? Hunda hin dubbatanii. Xurree irbuu waliin imallaa kanaafin si komadhe jibba keetiif jedhee miti firummaa koon si gorfadhe. Silaa si'im kan naaf duuchu qaawwaa mudaa koo argitee naaf golgita lafa dhugaan koo dabeef illee dubbattee naafis falmita. Egaa namni gaafa dhalatu du'aafis waadaa waliin qaba. Hamma jirutti seenaa hojjechuuf maaliif yeroosaaf kaayyoo dhaba? Ilma sirrii dhalchuu dhorkamtullee hojii keetiin seenaa gaarii dhalchi. Waa kaawwadhuu darbi malee mul'ata kee hin nyaatin awwaalchi.